Baadiyyaa keessa chiqis deeman. Eshi. Yookaan isin akka tokko jala deemullee natti ulfaate jechuun baaseen na baay'attee na ol deebi'e gara Adaamaa kanatti. Garuu ammaa fi maallaqni illee xiqqoo waan dhaabate amma galuu fedhee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Subraa hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya Rabbii isin bira jiraatu. Akkuma beektan gaa abbaa Masuud baay'ee dhukkubuu isaanii beektanii inninis gartee abbaa isaa yaaluudhaaf karaa biyyaa deemee ture. Birriin irra dhumee naan jee na dawwale ture. Namni hanga tokko illee gargaaree jira alhamdulillah. Ammaan tana abbaa isaa fidee Adaamaa waan jiru jecha isa bira deemuuf hin deema. Masuud amma bakka dhufee jira. Amma Adaamaa seenee jira. Bakka Iliyaasulleetti himi, bakka Iliyaasulleen akka asitti dhufu naan jedhee jira. Adaamaa kan dhufu jee? Adaamaa dhufuuti amma naan jedhee jira. Okay. Adaamaa seenee jira jedhama. Eeganni deeme dalagaa dalaguu jirtaa? Dalagaa jira. Homaa jira. Birree isa birrii nume. Birree hanganni deeme birree isa keessame. Birrii amma akkuma inni deeme birrumarra walitti qabaa jira. Wal qabata. Birrii hanga dalagde fidii fuudhan keessaa fi. Haga dalage. Birrii irraa qaba. Birrii qabda? Eh. Okay. Birrii guddaa moo hangam ni gaa? Hangam ni gaa? Birruma xiqqoo. Abbaan kee Rabbi haa fayyisu. Birrii illee qabadhu. Birrii hin balleessin. Tole. Inshallah manas Adaamaa deemetiin waan gartee abbaan kee keessa jiru laalee asumaan inshallah uummanni keenya illee gartee nu gargaaradha. Maaliif abbaa isaa kana namatu gartee siiriitti godhee ni jira gaa namni keenya gartee wal hassadaa nama gartee wajjin jiraatu yookaan maatii haa ta'u ollaa haa ta'u siiriitti godhanii waggaa 10 ol jechuudha. Maraatee hojii keessaa if wallaalee hojii keessaa ba'ee mana galee harka maratee taa'aa jira. Masuudilleen gartee gaa kun hojiin dalagu gartee hojii tana hojii biraan qabu. Saniifuu uummanni keenya maaloo gartee gargaara waan dandeessanii gargaaraadha. Anis amma Adaamaa deemetiin waan biraan birrii qabaadhee birriin gargaaru. Yoo ta'e gartee qarshii 2000 3000 sanii ol gargaaru. Isin yoo gartee namni 100, 200, 300 yoo gartee qarshii 1000 darbe waan guddaadha jechuudha. Inshallah gartee waan dandeessanii gartee bira dhaabbadhaadha. Anis amma Adaamaa deemee waan inni jiru waan gartee inni keessa jiru laalee isin biraan hin gaachuudha. Akkasii nagaa na turaadha. Jabaadhuuti. Inshallah Rabbi haa fayyisu du'aa godhi. Abshir dhaamsa qabdaa? Dhaamsa guddaallee hin qabu. Bakka egaa amma inni kootti jedhee bakka amma jeeqama bira eega dhayite amma isa eega inni illee Adaamaa waan dhufeef amma isa bira deemu barbaachisa amma. Yalla khala inshallah akkasii. Jabaadhu ayyee. If eeggadhu birrii jabeessi dalagii. Dalaga jabaadhu. Ayyee. Meeshaa akkasumas silaan eeggadhu. Ayyee. Tole? Ishi. Yalla bye. Ayyee. Ayyee. Ishi. Yalla bye. Ayyee. Guys, kun amma taaksii seenan jira Adaamaa deemu deema. Inshallah bira deemee waan inni keessa jiru sun biraan hin ga'a hanga dhumatti yookiin tura. Let's go, guys. Kun amma karaa kaafatti jiraatu, karaa kaafatti jiraatu. Galaanoo, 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 madeela bisaan walakkaa malkaa. Galaanoo, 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 galiila bisaan walakkaa malkaa. Galaanoo, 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 galiila bishaan walakkaa malkaa. Galaanoo, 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 gurraacha galaana abbaa malkaa. Meetoo meetoo ayyuuya meetoo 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 Oromiyaa meetoo. Meeto yaa meeto, meeto yaa meeto, meeto yaa meeto, Oromiyaa meeto. Gaaroti fagoodhaa taphata cilaaloo. Humni kee bisaanii abbayya galaanoo. Gaaroti fagoodhaa taphata cilaaloo. Guys, Adaamaan jira kun Adaamaa dhufeen jira. Wow, guys. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata keenya qaalee. Kunoo Masudii fi Abbaa Masud wal bira ga'een jirra. Salaam jimme. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya jirtu fayyaa nagaa nu qabdani. Hin banne dhiyoo tana haaluma jireenya nama balleessa. Akkasii dhufne kun Adaamaa Iyyaasuu bira jirram. Baba, salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaami. Nagaa nagaa. Jirtani. Gaarii bareeda. Akkami fayyaan keessa akkami? Kadansaa dhiisee amma wayyoo amma qoricha fudhanne amma lashii qabna hin boonna gaarii bareeda. Alhamdulillah. Inshallah Rabbiin gartee fayyaa walitti isin dhabu. Inshallah gaa namni dhukkubsatu waan jiraate beekta. Nama jiraata. Namni nama dhukkubsatanuu fayyaa. Hin fayyaa. Fayyalleen gartee deebi'ee nama dhukkubsata. Hin dhukkubsata. Saniifuu rakkoon hin jiru. Inshallah Rabbiin gartee si haa fayyisu. Inshallah. Fayyaa gartee walitti si haa dhaabu. Aamin. Amma gartee waan jiru maali mee? Amma dhiisee nagaa dhiisee kadansaarra jira. Akka gaarii dhiisee akka bareedaa qoricha fudhanne raarra jira dhiisee. Inshallah Rabbi si haa fayyisu. Haa Masuud. Amma maal wanna fi maal? Amma garuu kan dheengadda sun xiqqoo lashee irratti waan jedhu kan biraa tokkotti illee Adaamaa jira. Sunillee waan takka takka wanni godha jedhanii amma kan dheengaddaa illee garuu xuruma sun akka malee hin fagaatu. Achi ginniir keessa jedhanii achi irrallee gara baadiyyaa keessa chiqis deeman. Bakka sun akka tokko jala deemullee natti ulfaate jechuun baasiin na baay'attee naan ol deebi'e gara Adaamaa kanatti. Garuu ammaa fi maallaqni illee xiqqoo waan dhaabate amma galuu fedhee Karaa gandamoo. Akkam godhare. Okay. Ka gadheeru sana ka gadheeru kuni yoo fagaatellee silaa qorichisa jabaadha. Silaa qoricha homaa hin jedhu haga sana hooda keessa waan jijjiiramni hima jira. Laakiin garuu hin fagaata. Amma laala. Duuba fayyaa yoo fayyaan jiran fagaachuu nama gubar. Silaa Fayyaan rakkoon qabu ree bakka birriin jechuun waan Waciin nutti baay'ata. Waciin Wacii tokko malee nutti baay'atee kun bakka halkaa teessee malee namni kan hin jedhu. Bakka gurbaan akka malee bakka miidhame wacii akka malee baasa. Birrii fixan jechuudha. Waan kana wal qabatu. Akka malee. Jechuun egaa jechuun waan birriin hin dandeenyeef jedhee dhiisee biraa deemu sana jechuun amma achirraayyuu gana namni tokkoyyuu birrii 600 akkas jedhe namni tokkoyyuu dhaqi bichaa. Laa ganaa wanneen sanirraa deemtee gindhiidhi sanirraa deemtee makiinaadhaan buutee ammallee motoora fudhattee motooraan gama baadiyyaa keessa deemtee jechuudha. Isaan Inni birriin inni fudhatus birri guddaa. Birrii inni fudhatus guddaa karaa kana baasus guddoo. Dhagaa fudhanne sanitti irraa dhaabanna inni bakka duuba waciin nu dabalaa miree hoganaa yoo ta'e bakka jenneetiin akkasii. Ammallee Adaamaa tanaan baana jedhee innillee fuudhee nu ta'e. Adaamatti. Adaamallee sheekha wajji jira. Akkas jedhee. Eshi. Sanaafuu inshallah khayri. Uummata keenya qaali dhageessan gaafa noo'e Masuud hojiin isaallee gartee hojii gartee kan inni qabullee gartee hojii xiqqoodha. Hojii gartee harkumaa afaan jechuudha. Amma gaa abbaa isaa gartee dhukkubsateeti dhukkubni isaa kun gartee dhukkuba dheeraa jechuudha. Dhukkuba gartee waggaa meeqa? Waggaa 10. Ture 10 wayii ta'e geen. Waggaa 10 fi kan hunda takkaa gartee dalagaa dalagee hin beeku. Gara wanna 13 4 15 iyyuu ga'u na agartee. Waggaa kan hunda gartee taa'eetuma garteetuma ni jira mire hojiirra hin jiru. Ilmaan isaa ilmaan gartee ilmaan xiqqaadha. Mucaan gartee Masuud xiqqaadha. Kan inni gartee viidiyoo irratti jalqabe seene sani. Akkasii. Inni illee gartee ammaan tana eega Masuud gartee karaa abbaa isaa deeme abbaa isaa gartee yaaluudhaaf karaa gartee ganda gabbu'e. Finfinnee isaa taa'ee ammaan tana bakka gartee Masuud sani taa'ee gartee guyyatti gartee kophee xaragee maal jee. Dalagaa jira jechuudha. Walumaa galatti immoo haasa'ee isinitti dheeressu, waan dandeessan guys, waan dandeessaniin qarshii 100 taane, 50 taane, 1000 taane, 2000 taane, dhugaa gartee namni gartee kana dura gartee gargaartanii jirtanii galatuma ulfaadhaadha isin jenna. Masuud, namni kana dura si gargaaranii jira malee. Inni jira malee. Inni jira. Isaan illee gartee galatoomfadhuuti. Akaawuntii kan gartee ammallee itti himadhu, nama gartee dhukkubni irra ture jechuudha. Uummanni biyya keenyaa kun walitti naafaa, hirriba waliin dhabuu, kunoo nama kana waggaa 10 kana guutuu sammuu isaa gartee hojii ala godhaniiti, akka gartee inni ilmaan isaa wajjin hin jiraanne, akka inni gartee maatii isaa wajjin hin jiraanne godhanii, akkanumatti hidhamee taa'aa jira jechuudha. Laalame, rabbiin gartee nu haa teessu, rabbiin gartee isallee gartee fayyaa isaa guutuu deebisee fi gartee maatii isaa hundaa gartee nama gartee walitti qabatee jireenya isaa gartee bareedaa haarawa nama jiraatu rabbi isaa godhu. Kanaafuu uummata keenya qaali, nan qaanyeessinaati, nan xiqqeessinaadhaati, bannaati. Qarshii 100 taane waan dandeessaniin gartee gargaara. Rabbiin gartee xiqqoo baastan guddoodhaan bakka isin haa buusu. Sadaqa yeroo kanattu balaa hedduu sirraa qabdi. Yookaan addunyaarra sii taati, yookaan immoo akira si fayyaddi jechuudha. Saniif gargaaraadha. Akaawuntii akka itti madhu. Wallaahi hedduu takka galatoomaa, isinin jaalladha, isinin kabaja. Wallaahi warri na jajjabeessitanii na bira dhaabbattanillee galatooma, inshallah. Wallaahi amma fayyee jira, yoo raga tokko hin jira malee. Wallaahi gaafa walaatti dhufu fa'aanuu bakka akka tokko na bakka miira keenya galche. Alhamdulillah, amma aga tokko naa wayyaa'ee, warri du'aa naa gootanii akkasuma yaadan waan qabdanii na bira dhaabbataa jirtanii hedduu takka na galatooma isinin jecha. 1000 65 69 80 28 5. Lakkoofsa bilaan kee hoo? 48 95 29 62. Okay, maqaa kan kee hoo? Masuud Ahmed. Maqaan isaa, akaawuntiin isaa kana, maqaan isaa immoo Masuud Ahmad jechuudha. Guys, gargaaraadha. Inshallah rabbiin gartee fayyisee, inshallah gaafa inni gartee fayyee gartee akka duritti deebi'ellee viidiyoo isin waraabna inshallah. Kanaafuu gargaara, gargaara, bye guys. Dhaamsa ni qabdanii baba? Kawaaree kaa baagana nu gargaartanii kun akka na toltuu nu dubbatta. Rabbi isin haa milkeessu. Amiin amiin. Jannata jannataa Rabbi isin haa deebisu. Namni waan dalagate Rabbumarraa argata. Jazaa Rabbi isin haa deebisu. Amiin inshallah. Allahumma amiin. Inshallah abshir hayya. Abshiruti. Hayya khalas, amman tanaan kan deema. Allan kan karaa kan deebi'a. Saniifuu yoo gartee jabaate immoo walumaan haasoo nama inshallah. Tola akka fala goona inshallah. Mucaalleen silkii hin dalaydu. Silkii isaa hin dalaydu beekaa? Eenyu? Itti dabalee ture. Obboleessa keema. Shiqqaama yeroo gartee finti ol deebi'e anaa dubbisayye. Wanni birii na erge dheeni ture. Ergee dhiyoo jira jechuudha. Tola inshallah. Birrii maal qabanii qabanii birrii? Hin jirti, akka isa waan jiran namni. Okay, hayye hayye. Tola inshallah hayye. Akkasi guys, hayye. Assalamu alaikum, nagaan turadha. Inshallah rabbiin gartee khayriin gartee walitti nu deebisu guys. Fayyaa isaatiin gartee rabbi walitti nu deebisu. Inshallah. Assalamu alaikum.